Ija maali? Intala gurra si haa qabu jechuuf abaarsa ishee kana Huseen. Sila qaata si waamu maal taate, dullummaan si dhufte moo maal taate, sila gurra ayyaana dhawwaattu qaata si waamu. Maali kana mara, abaarsi kana mara? Anamma abaarsaa itti deemina. Anamma mee jaarsummaa namaa wayii deema, buna dhaabdee qara. Bunni hin jira ee. Bunni hin jira. Mee ta bunaa haateettuuti waan si gaafadhu qaba. Silaa kalee galgala si gaafadha, ani ammoo wanni kalee galgala si gaafachuu dhabee dubbiin haa bultu jedheeti. Kumtaala eenyutu hiike kumtaala qamadii? Hannallee jammartee galgala Ana si beekaaree abbaa Ana si gamaa. beeka. Har'a immoo maal fiddee? Akkam? Maal fiddee? Eenyu hiikee kumtaala keessa sila maal taate? Hantuuta wayii dhasee sammoo sila. Hantuuta taatee hantuuta taateerta. Akkaan sila. Eengadduma kumtaala 30 walirra kaaheetiniin biraa hin baane, ka gabaa sii kenne kumtaala takka sii kenne, waan bunaan butan, waan uffataan butan, bijaamaa sii bite, guftaa sii bite, ka kana fakkaatu. Amma immoo achi tarteetiniin kumtaala afaan hiiteetiniin na sobda. Ofumaa hantuuta taatee zim jedhi. Sitti meera, an ammoo jazba akka waan an kaayee akka fuutu kana sitti hime. Sila abbaa Jamaal maal taatan, ani kuntaala keessan bira hin geenne ka kunoo waliin gurgurree. Birrii mucattiin ta'e xayyibaan alaa deeggadda si eegitu maal gootu? Eessa keetti? Ka dhadhaa gurgurtu eessa keetti? Inni kiyyaree maa keessanitti makee. Xayyibaan illee dubbii fitte, birrii sii malee nama biraatiin ergitu. Akkana bada abbaa Jamaal. Amma bilbilee naa ergi Seera jedhaa. keessan eegaa ka. Amma bilbilee seera keessan eegaa maal na godhuu barbaaddu? Ana amma bilbileeti ana naa ergi jedhaa si ergitee miidhaggatte. Maal akka ta'u? Amma arginaa maarree. Birriin ta'a. Ta'a birriin. Ila kunoo laal, ila kunoo sii ergitii mi kanaan dura na sobdanii Achi yoo gadi buukii. baatan isin kunoo akkanatti arraba keessan lab godhaa lakkaa'aa ooltanii. Jaarsummaa ambaa dhaqeetti niin gala, sanillee hoo taate nama walitti araarsa. Gumaa namaa fixa, ani jaarsa biyyaati. Isinitti Ila mengidinaa. kunoo buukii banadheera, anillee isin bichatu buukii walii ergaa miti, asirratti naa ergi jedhaan anamma anillee. Isaa fidderee. Si beeka, si beeka, si beeka. Ayii. Hin agartaa miti afachu. Tole haa ergitu nan Karaa na laalame. barsiiste. Nan laalame. Etii ganzaba addatti cafacafee nyaataa haati Jamaal. Walumaan nyaanne walumaan. Waliin- Wanti kana faa siin binne. Deemasi kootti ana bitate, sin naa bite, sin naa bite ofi. Yeroo xayyibaatiyya wayyoo qabda. Achi godha, achi godha. Ee, na lakki, nama biraatii miti, godhe haatee ofirraa dadhabe ta birrii ta'e bara. Intala toon ergin. Muci Ila sitti meeraan. Ee, lakki, ayi wal lolaa hin jirru godhe. Wallaahi wal lolaa hin jirru, xayyibaatiyya. Wayyoo qabda. Ee dhugaa rabbiiti. Bootti illee biteera, dhugaa rabbii. Biteef xayyibaatiyya bite. Waan siin jedhu lafeetiyya. Garaasi ta'e qaata haatetii waa ergita. Anillee buukii baafadhe, abbaan kee amma anaa naa ergi dafiiti qilille irratti godhe. Ila ila silla sin arga kaa xayyiba ila mee erga. Bas Jazba. bootti bitee kunoo. Lakki, wallolaa xayyibaatiyya. Wallolaa hin jirru, wallaahi rabbi nuun arga. Sheekana Huseenuun arga. Harreen kiyya ka roobaanillee badha jalaa du'e. Na jalaa du'e. Ka qara muudaan deemu sun hin hafe kunoo barana. Muuda yoo hin hafe barana, wallaahi billaahi. Ofumaa ergisee ergisee Dhoqqeen badee na jalaa du'e. Ajjeese kunno. Harreen roobaan. Ta isiin bishaaniin dhaqattu sunillee rimaa taate, rimaa taate. Saniif hafe barana. Haateellee garatti waa hafani. Waan akka jeechisa jetti, yookaan foon gurraacha, goommana gurraacha jetti, yookaan foon diimaa jetti. Waan nu ergime maal galgala akka jettu mata sareetu yamaa. Waa nama dhiisa, taphni maal kan amma si hin dhale, ani kana sitti hin himu. Mee kan abbaa Jamaa. Abboon irra gattaa jecha. Mee kana Sila maal jettaa? Ee xayyibaatiyya. Ati nagaa qabdaa miiree? Ila abbaa Jamaal bootti illee itti bite, waan biraa itti hin erginati. Achi ittiin deemee kunoo arraba isaa lab godhaa itti mallakkaa oolee namuma gandaatti baasa. Birrii tee hin balleessin. Miqanya ajan. Hin balleessin birrii hin Abboo kenni. ergin. Rabbi laali haadha Jamala. Sila maal taate? Sitti me. Sillee wayiin bitaa kenni.